Bareeddu tiyya በጣም ናፍቀሽኛል የኔ ውድ ሚስት። አላህ ያለ ቀን ደግሞ እንገናኛለን። Guyyaa Rabbi jedhe waliin dhufnee biyya fataa jenna yaadin jireenyi አሳስብሽ እሺ qufaan na qabe kunoo yaa makfiraati silaasi bira jiraadhee ammanan takka bakkabdaa Itoophiyaa dhaqee kunoo akkanatti qufaan guyyama takkaan qaa godhee na qabe sanuu adaamatti jedhaa waan ho'aa qaata ofi guuraa na dhiisuu dide. Boorana hin jiru amma, Boorana hin jiru an. Amma Adaamaa jira, Adaamaa. Boorana hin jiru guys, Boorana keessa turre, achi turre fataa jennee nu keessummeessanii waa hedduu nu godhanii, nu kabajanii, nu uffisanii, aadaa isaanii, aadaa uffata abbaa gadaa san bokkuun kennitee maanguddoo nu teessistee xiqqaa guddaan isaanii nu kabajanii ijoollee qaqqaalii jira warri Booranaa isinii galee qaqqaalii jechuudha. Ijoollee qaqqaalii wallaahi billaahi. እና akkasi Boorana keessa bohaarree zoorree amma Shawaa gallee jirra jechuudha. Adaamatti argamna jechuudha. Mee bonicho teenna mee laala aadaa nun qabnu ani maa kajeella. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hundumti keessanuu gastii galchii makfiraamoo yaa makfiraatii yaminnoo gastira jirtaan ergatte hin arganne miti, hin arganne. Hin arganne, yoo argatte waan galtiisiin. Deemannuu keessiitii maal taatan bani aadam. ቤቱ እኮ የእሷ ናት። ምን ሆናችሁ ነው? Haadha abbaa kiyyatti aanee qaxxiloo ያለች እሷ ነች እኮ kanan beektan isiidha. Dee. Private goonee haasofnaa himaa live yoo barbaanne amma cufnee naaf isiin bichaan nama kaan cufnee jechuu warra as jala jiru maraa dho'isinee private deebisnaa. Gini akkas isin hin godhu garuu isin ana hangara cakkanuun beektan akka isinitti hin cakkanne jaa. ግን ሚስቴ ካለች waan jaartiin jennaan wanni hin taane immoo hin jiru. Isinii galee. Dhuguma isiniin jedha. Rabbi jaartii akka ibsishaa isin haa kennu. Warra hin fuudhiniin jedha nama du'aa isinii godhu jedha. Aamin jedha. Wallaahi billaahi. Amala qabeettii, gara laafettii, nama qarqaaruu malee waan gandummaan seentuu, dubbatturraa bareedaa, callisturraa bareedaa, deemturraa bareedaa. ምንም በቃ akkasuma gaafa achi jiru jechuun inkibikkaabeen isii achi samii san jala nu geessite kaallee adan live ma keessanii dagadhe isinumayyuu dagadhe jechuun gaafa Rabbiin sii laaffisee jaartee kan sii hire hin dagatta miidiyaa jechuudha. An dagadhee bakka miidiyaa ምናምን irraa bichaa godhu yoo mana galu aanan juusiin xibsiin bifa bifaan nyaanni kunoo mooyaa Rabbi itti kenne. Hardhaan eessa dhufee dhagete galu gisee mara. Gahee beela'uu hawweera wayita jiru. Wallaa dhuguma isiniin jedha. Dhugaa himaa jechuudha. Dhugaa isii isinitti himaa. Dhugaa galchina har'uun. Nama gaarii hojjete gaarii bannaan. Wallaahi gahee beela'uu hawweeroo isinii galee. Saniif isiniin jedha du'aa isinii godheef. እና ደግሞ ወን miira keessan galina እሺ 2000 ሰው አለ እዚህ ጋር nama 2000 taa'ee qax jedhee ilaalee jira. Qax godhee walumarratti isin kaasa akkanatti. Yaadina saahibbaan ante eessa jirta? Insha Allah Wallagga deemi kaa. Wallagga biyya gootaa, Wallagga biyya jeqnaa, Wallagga biyya dhiiraa. Maan deemne Naqamtee hin deemna insha Allah. Maal keessa jirti? Oromiyaa guutuu naannoo jedhanu bakka deemnutti fiqirii jaalala taatu Rabbiin namaa kenna, ilmi namaa namaan kennu. ግን gaafa Rabbi si jaalachiise akkana bakka maraayyuu fira qabdaa jechuudha. Oromoon guutuun anama bakka deemutti fira tiyya na fakkaatti. Oromummaa wanni jiran martuu bakka adda adda mana fira kiyyaa dhaqa. Yoo amma asii ka'ee katamaa wayii dhaqe ibsishaa ወይኔ brother azirta nama boohu mara jira jechuudha. Wallaahi laziin boon insaafi miti nama boohu jira jechuudha. Jaalalachuu kun amma nama. Kottuun gallaa, mana waliin gallaa, kun siree irraa bu'ee asirra rafinaan jedhee jira rafee. Wallaahi annaa Oromoon Oromoo Oromiyaa keessa jaalalli hin jira. Qireen isin galee namoota akkana jira. Silaa namoonni akkanaa kun, namoonni warra jaalalaa, gizema warra waan badaa, gizema warra waan gaarii nagaa waan kana dhaga'uun, namni biyyi baddeerti, biyya akkasii, waan akkasii, namni ilmi namaa badeera maal jechuun, rahmanni ni jira. Silaa rahmanni akkasii kun jiraachuu baate, yoona addunyaan tun iyyuu sotteerti. Qiyaamaan buute. Silaa namni rahmata qabu dhabame addunyaa kanarra, namni jaalala qabu dhabame, qiyaamaan hun buuti. Isinii galee? Kanaaf isinin jedha. Kottume gabaree. Gabareen akkanatti nagayatti salaamu alaikum, alaamaa qiyaamaati kun amma. Qiyaamaas walitti Rabbi hin deebisine. Dabarse jechuudha. Kan sin dabbare kana gahaan liveiin kun taa'eefii na jala taa'u. Fataa jedhee taa'a, ka hin taane ammoo hin dabarsitaa jechuun kee keessita mina as cannaqe waliin. Ammaan waa'ee maalii haasaa haramee inni ka'ee as jala arraba oofu? Waa'ee jaalalaa dubbataa, afaan nagaa haasaa jira. Afaan biraa haasaa hin jiru. Arraba. Arraba yoo taate, wallaahi laziim ittiin guddanneef malee dhukkee sirraa kaasna, gadi qabnee. Baalagee miti nun, kabajaa qabna. Nama dura teennee waan dubbannu nama guddannu laala. Nama gurguddaa as jala jira nu jala. Madda Walaabu, thank you so much. Sheeka jira. Kunuu nama akkanaa kana jira. Madda Walaabu warra miidiyaa faa. Miidiyaa Madda Walaabu kana beeytanii amma hin beeytan. Nama guddaa. Sheekni taa'ee nu laalaa jira yoona aalimni. Saniif waan baalagee hin dubbanne nun. Bor ittiin saalfatuu hin barbaannu. Hadha waan baalee albaane waan agarre yoo dubbanne, yoo nama arrabsine, bor ittiin saalfatta. Mucaa nama arrabsu san siin jedhan. Gaafa si argan, namni lafatti illee gaafa si arge, mucaa miidiyaa irraa nama arrabsu san siin jedhan. Mi'a gamta akka isheen si qaba si as baan yaaddee. Wallaahi nama hin arrabsinaa, ooma gaarii dubbadhaa, waan yaaddan godhaa, waan isinitti tole godhaa, waan isinitti tole hojjedhaa. Garuu zarii gosa namaa arrabsuu, gosa namaa tuquu, nama arrabsuu, waan fokkotaa bor ittiin saalfatan irraa baqadhaa. Akkana Rabbi jaalala isinii kennaa jechuudha. Isinii galee? Saniif xuruu miti. Sanuu miidiyaan ammoo yeroo ammaa waan isin dubbattan mara qaaxxa. Yoo recordiin nu jala taa'aa jiran ammoo itti nama akkanatti qaabu kanayyuu qax godhanii na waraabaaran. Saniif dubbattan keeyrii dubbadhaa. Yoo hin dandeenye cal'isaa jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Fakkeenya isaaniitu nu isaan hordofna. Fakkeenya isaaniiti, isaan fakkeenya keenya jechuudha. Isinii galee? Dandeettan khayrii dubbadhaa, yoo hin dandeenye ammoo mee cal'isaa. Namni callise ammoo, Oromoon ka callise maalii jalaa bahe jedhan? Ka callise salphina jalaa bahee. Akkasi qufaan na qabee na folchaallee silaa amma akkasitti kun ofittiin keessaa yaa'aa, nifxiin nu keessaa yaa'aa jirti. Qufaan na qabne akkuma Oromiyaa seeneen, insha Allah ofirraa Rabbi sirraa haa kaasu jedhaa bee. Asumatti nama 1900, 2000 jala jirtanii. Next Boorana jennee tokkoffaa jalqabnee, lafa Booranaa keessa zoorree, Oromoo hangafarraa jammarree hangafa Oromoo deemnee, yaa'u next dammoo amma family Baale deemna. Family bira dhayinaa. Family biraa ol dachaana. Insha Allah Rabbi haa jedhu. Madda Walaabuu burqaa uummata Oromooti. Yaa'u burqaa Oromooti Madda Walaabuu jechuuni. Madda Walaabuu irraa burqutee Oromoo. Itti deemnaa, next Harargee warra soddaa deemna. Warra soddaa deemna. Yaa warra soddaa keessaa yaa'u Ciro. Dirre Dawaa fi Harar, Dirre Dawaa, Harar, ከዛ Haramayaa. Wadaay Haramayaan takka waam isaa. Waluma bira, I think, akkasii mee guys. Bakkee kanneen hin deemu. Eh? Eeyyetii. Takkumaa mi'ee takkuma. Baayasiitii ta jedhaniin Awwadaayii fi Haramayaadha. Wallo. Dhaqee barbareeddu. Takkuma wal jala. Achi deemna. Isinitti hima guyyaa dhufu, insha Allah wal agarra, waliin bashannanna, raahaa waliin goona, waliin taphannaa, waliin kofallaa. Kanaafiyyuu Harargee deemnee warra soddaa jechuudha. An ammoo amala kiyyatti hin beeytan. Katamaa keessa deemuun natti hin tolu waan ta'eef, qaxara baaddiyaa keessa deema waan ta'eef, wanni nu yaadnu sanii wanni nu argu bakki waa jiranii, bakki dhandhamni jirullee achi. Dambidoolloo. Wannoo moo? Wallagga moo? Inshallah, inshallah, inshallah. Next time. Next time. Ka itti aanu. Qaxachi deebine. Kazaa Jimmaa fa'aa. Jimmaa Abbaa Jifaaritti dhaloonni koo warra mootii. Wal agarra, waa maraafuu mee bakka deemu isinii hima isiniin jedheera. Ciroo Gindeer. Akkasii rakkoon hin jiru, guys. Maal, addunyaa maal keessa jirtii miti. Fataa jennaa deemnee. Amma Ciroo dhufuu jedha waan ta'eef, Ciroo, namni Ciroo jirtan.